بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اما بعد، يا الله keetumaa humni jabaani، yaa Rabbii keetumaa olaantummaani، nuu kenni gammachuu ganda lamaanii. Yaa Allah nu jiraachisii nasriini، duunullee nu jeesii shahiidummaani، nuu kenni gammachuu ganda lamaanii. Yaada koo bismillaadhaan hin jalqaba، arrahmaani rahiim yaa mootii jaaba. Yaa Rabbii jabinaaf quwaa si qaaba، ni beeytaa yaa Rabbii koo an dadhaaba. Hamturraa mee na eegi koo arraaba، na dubbiis waan bu'aa islaamaa qaaba. Si bakkaan gaayagaa namni sabaaba waa hunduu laaftuu ati laaffifnaani، nuu kennii gammachuu ganda lamaanii. Alhamdulillahi asiin nu gaaye، lakkaa'een fixu waan Rabbiin nu taahe. Meeqa kan xiqqaatee akkan taane taahe، angoo barbaaduuf kaafiraa wal taahe. Meeqa kan shahiidee Rabbii wal gaaye، hujiisaa tan carraaqqatee milkaa'e. Hedduudha kan karaa haqaarraa baahe، akkasitti callaaf girdiin adda baahe. Geedon shirkii roobuu nurra naannaaye، osoo roobin hunduu hafe facaahe. Warri diin mancaasuuf dhufe mancaaye، dandayaan sumayaa mootii ol taahe. Namni waa takkalleen fiduu danda'e، tan hin shaaramne teeti mootummaani، nuu kenni gammachuu ganda lamaanii. Yaa Rabbii kiyya hamturraa na tiisi, haqa dubbachuuf qooma naa bal'iisi, waan narraa feetu qofa naa dubbiisi, hujii too ikhlaasaan naa bareechiisi, waa faayidaa qabdu keetti si bannaani، nuu kenni gammachuu ganda lamaanii. Osoon tarkaanfatii yaada kootiitti, nagayaaf rahmataa buufnaa nabiitti, aalii fi sahaabaa isaa hundaatti, warra jiraate karaa isaanirraatti, xiqqaa fi guddaa fi hiriiraaf dubaarti hunda haa qixxisuu rahmanni isaati. Isaan haa kaasuboota faarfamtuutti, nuuf isaa kennu jaalala isaani، nuu kenni gammachuu ganda lamaanii. Yaabbolee Rabbiif isin jaaladha, salaamtaa onnirraa isin gaafadha, assalaam alaykum isiniin jedha. Mee qalbii gaariin narraa qeebalaadha, Rabbin na beeka dhugaaniin isin jaaladha. Nan dagaatinaa Rabbinaa kadhaadha, yaa mootii zalaalam sitti waywaadha. Hundaahuu guutii fi muraada isaanii nuu kenni gammachuu ganda lamaanii, nuu kenni gammachuu ganda lamaanii. Qilleensumarraan deebisii salaamtaatiyya, waa addaa nuun fageessu daangaan biyya. Sittinii yadda yaa Rabbal bariyya, guutii fi yaada obboleeyyan kiyya. Imaanaan hunda haa bareechuniyya, mijjeessiif haala diini fi duniyya. Ittinaa tahinaa gayaa fi faaya, ni beeytaa buqqisii xilaata isaani، nuu kenni gammachuu ganda lamaanii. Rabbin nuu kenne diin hundarra caalu daawwitii mu'minni keessa if laalu nu godhii warra keessa gad xiinxaalu kan hujii ifii qur'aanaan madaalu warra akkasii baaxilliin sakaalu kan dhibee ifii qur'aanaan tallaalu warra waan Rabbirraa fedhu qeebaalu waan Rabbiin jibburraa kan garagaalu isaan san warri jannata san dhaalu milkooytee diinumaan hoggaa namnaani nuu kennii gammachuu ganda lamaanii. Yaa warra sababaa diin cunqurfaamu rakkoon diin keessatti nama qunnaamu kun sunnaa Rabbiitiin jijjiiraamu karaa warri Rabbi filate irra deemu yaa akhii karaan jannatatti deemu mucucaaf gufuu fi qoreen guutaamu laalimee warra gaggaarii faarfaamu khaliilur rahmaanii bidda darbaamu nabiin keenya biyya isaarraa ari'aamu jannanni magaalaarraa waan bitaamu obsumaa walii dhaamna yaa ikhwaani nuu kenni gammachuu ganda lamaanii. Akka nuun jedhu Khaaliqni guddaani jannanni hin argamu eessa gaani silaafuu akkamitti hamiltaani osoo rakkoo jabduu waliin qunnamiini cinqamee warri siin dura dabraani mataa nasrullah jedhanii fataani kaafirri wal yaamee bitaa mirgaani akkuma amma laaltanii gartaani durillee kanumaa haalli isaani mu'mintootaaf Rabbirraa dhufe deebiini dhihoodhaa waa fagoon jirtu nasriini abadan nus waan hafnu akkanaani nuu kennii gammachuu ganda lamaanii. Obboleettii tumee yaa obboleessa jabaadhaa diin irra wal jajjabeessa abbaa fedhe rabbi diin kanaan qaaleessa kan fedhe irraa fudhate qaanyeessa du'aa fi jiruu isaallee wal fikkeessa duniyaaf aakhiraa keessatti keessa warra toohidaatiif rabbiin ni tumsa mushrikaaf shirkiillee ni dhabamsiisa Qur'aana gallaalii mee si fayyiisa mee oduu gaariin gurra isin buusa qissaa ummatoota dabranii keessa ashaabal kaafii wal isin barsiisa abdiin qaba akka itti boohartaani nuu kennii gammachuu ganda lamaanii. Waan dinqisiisaatii seenaan isaani nabiyyi Ciisaa warra amanaani Qur'aanaan nuu himee Rabbiin guddaani jarri sun dargaggoo lafaa dhufaani kaafirri isaan jallisuuf kaanaani Rabbitti waa sharraksiisaa jennaani dhiisanii bahanii mana isaani nuu kennii gammachuu ganda lamaanii. Homa jabdu firaan addatti baasa dhagaymee siifinii masa baasa mootii tokko jira yeroo san keessa xaa'ota dirqiin nama gabbarsiisa nama gabbaruu dide aalihaasa haala suu kaneessaan isa ajjeesa dirqiidhaan haqarraa dabse hawaasa yaa akhii barri imaanni kun badhaasa joolleen tun jedhanii maaltu nu baasa abadan Rabbin nuuf taha gargaarsa nuuf tumsaa isarratti hirkannaani nuu kennii gammachuu ganda lamaanii. Oduun isaanii himamtee mootii kanaatti joolleen tun dhihaattee mootii biraatti. Namni hin gabbarree aaliyaatooti jiraachuun dandayuu biyya tanaatti jedhee gaa dheekkamee ijoollee tanaatti ijoolleen ammoo je'anii sodaan maleetti nuti amanne Rabbii tokkochaatti waa takkas hin qindeessinuu isaatti isuma khaaliqni dachiif samiiti isuma kan gabbaaramuu haqaani. Nuu kenni gammachuu ganda lamaanii. Mootichi dallanii akka maleetti. Eega murteesse joollee tan fixuutti, wa takkalleen hin jabaatu Khaaliqaatti. Joolleef laaffise garaa mootichaatti, rifateef joollummaa isaanii ilaaleeti. Yaa joollee, isin kun abdii boriiti, hin taphatinaa lubbuu teeysaniitti. Deemaatii galaa mana keeysaniitti, bor kottaa jee if sirreeysaati. Aalihaatoo na wajjiini gabbartaani, nuu kennii gammachuu ganda lamaanii. Biraa kaan yaada isarraan fudhaanne, joolleen tun ammallee harkan kennaanne. Eeguma Rabbii keenyatti amaanne, yoo sodaa mootii kanaatiif jallaanne, duniyaaf aakhiralletti salphaanne. Haa jiraannu isaanirraa adda baane, tanaafuu gaara haa seennuu baqaanne. Hubadhaa waliin jedhan nu milkooyne, waa hundaa dhabne yoo Rabbi argaanne. Goda seenurratti walii galaani, nuu kenni gammachuu ganda lamaanii. Akka hunda siif tahaa si jaalannaani, sin gatuu isarratti irkannaani. Dhokatanii osoo gaaratti deemaani, tiisitee re'ee takkatti dhufaani. Saree tokko jira tiisitee wajjiini, jala deemee isaanii deemu garraani. Deebi'uu dide jalaa deebifnaani, ifirraa dhiisan deebi'uu dinnaani. Sareen sun tahe waahela isaani, nuu kennii gammachuu ganda lamaanii. Holqa tokko jira kan guddaani, kan mijjaa qabu keessa dhokatuuni. Isaaniif xaa'ota isaan gabbaraani, Rabbiif jecha eega irraa fagaattaani, rahmata isinii godha Rabbiini. Fa'awu ilal kaafi waliin jedhaani, isaan hundinuu goda ol seenaani. Sareen sun tahe waardiyaa isaani. Qur'aanaan addaan nuu baase Rahmaani, nuu kennii gammachuu ganda lamaanii. Amma gaa Rabbii fi kadhataani, yaa Rabbii, qoomiin teenya jallannaani, nus jallisuuf nurratti mari'annaani, abdannee rahmataa kee bal'aasaani, nuu laaffis hunduu si harkaa amriini, nu qaceelchi yaa Rabbii, nun jallisiini. Hanganumatti muganii shilim jedhaani, nuu kennii gammachuu ganda lamaanii. Mootichi dhaga'ee ijoolleen baqaate, isaan hordofe waraana kaafaate. Waraanni hogguu godatti dhihaate, sodaa itti buusee Rabbiin guddaate. Sodaate hundi waraanaa hollaate, ifirraa deebi'ee namuu sodaate. Daqayaanus nasseena jee dhaaddaate. Innilleen hoggaa godatti dhihaate, jarumaa duraa sanillee hanqaate. Joollee san akkasiin Rabbi tiffaate, hundinuu deebi'anii sodaataani, nuu kennii gammachuu ganda lamaanii. Rabbiinis qeebalee kadhaa isaani, isaan toohidarratti sabannaani, shirkii dheefa ifirraa goda seennaani, isaaniif dirmatee Rabbiin guddaani. Maal dadhabee tan isaati ogummaani, akka isaan hin iraaramne yaadaani, jalaa raaffise gaa Rabbiin guddaani. Amata 309 rafaani, akka biyyeen hin nyaanne qaama isaani. Bitaa fi mirga gara gaggalaani, hamtuu hundarraa eeggate Rahmaani. Waan biraa dhiisaatii yatta aduuni hin seentuu irraa gorte goda isaani, nuu kennii gammachuu ganda lamaanii. Rafanii hirribaa akkaan ulfaatu, hoggaa laaltu nama dhaagayuu fakkaatu. Hin huqqannee qaamni isaanii hundi guutu, goda san sodaadhaaf namni hin mil'aatu. Hin beeloyne amatee dheeraa kana guutu, ka amma muslimni qoonqoo sodaatu. Sodaadhaaf dadhabee haqa dubbaatu, akka waan yoo guyyaan ga'e oolaani. Nuu kenni gammachuu ganda lamaanii. Nuu kenni gammachuu ganda lamaanii. Dammaqan xiqqollee hin jijjiiramne ni sehan ammumaa rafne dammaayne isaan keessaa tokko hangam takka raafne guyyaa guutuu dhamoosaa jaha raafne Rabbumaatu beekaa hanga nu raafne nyaata haa bitannuu amma beelooyne nam tokko magaalaatti achi ergaanne dhokataa haa deemuu akka hin mul'anne ummanni keenya beekee akka hin dhuufne hongoyne karaa isaanii qabannaani nuu kenni gammachuu ganda lamaanii. Gurbichi jarri goodarraa ergaate magaalatti deeme mallaqa fudhaate hoggaa laalu wanni hundi jijjiiramte waan inni beekurraa addatti taate ifiin jedha biyya maalumaan mudaate magaalaa seene itti jijjiiramte mallaqa kafalee nyaata bitaate jarri mallaqa irrumaa fudhaate mallaqa daawwachuuf seenetti wal yaameeti jedhanii mallaqa kana eessaa gaarte kanziidha qotattee boollaa baafaatte jennaanii amma rifatee mucaani nuu kennii gammachuu ganda lamaanii. Yaa Allah keetumaa humni jabaani yaa Rabbii keetumaa olaantummaani nuu kennii gammachuu ganda lamaanii. Mucaan amma warra fi barbaadu seene eessa jira hundinuu kaata godaane akkamitti kaleessuma adda baane hoggaa laalu biyyi guutuu nuu amaane. Akkana dalagaa Rabbiin olaane mootiin moototaa kan hin shaaramne jiraataan hoggayyuu kan hin dhabaamne siif tahaa haqarraa gad dhaabbannaani nuu kenni gammachuu ganda lamaanii. Mucaanis beekee Rabbitu nu fiile ni laale ayata Rabbii xiinxaale Rabbii fi amma faarfachuu eegaale Daqayaanus nu roorrise haqa maale nuun jedhe yoo shirkii hojjettan maale warra diin haqaa qabate qaqqaale sodaasaa biyyi guutuun garagaale waan biraa dhabne baqataatu maale goda seenne Naafi saahibban kiyyaalle Daqayaanus fi waraanni isaalle waan carraa qateen addunyaarraa gaale yaa Rabbii ni du'aan jinniif hin siille kan hin duune hin jiruu Rabbi si maale mootiin hin duune suuma yaa Rahmaani nuu kenni gammachuu ganda lamaanii. Amma gaa biyyi guutuun dhagayaani biyya keessa faca'ee oduun isaani jaalakoo laali ogummaa rahmaani garsiisee warra isa birra taani eega duunee hin kaanuu warra je'aani du'aallee akkanatti hin kaasa'aani gammachiisee warra iimaana qabaani akka isaan iimaana fi cimsataani ammuma namni laale seenaa isaani ni beekaa fagoon jirtu farajaani abshiraa numa dabartii rakkooni inna ma'al usrii yusraa nuun je'a qur'aanni rakkoon cimnaan yoos dhihaate gaa furmaanni nuu kenni gammachuu ganda lamaanii. Waan kufuu namni khaaliqni timmiise hin kufuu ka isarratti birkiise hin turuu namni diin kana roorriise ashaabal kaaf rabbiin ni qananiise mooticha gaafa san isaan roorriise quwaa fi qudraa fiitiin dhabamsiise gabroowwan gaggaarii dachii dhaalchiise isaan ammoo goda keeysatti tursiise amata 309 raffiise warra iimaana qabu wal garsiise mee maal irraa barannaa seenaa isaani nuu kenni gammachuu ganda lamaanii. Jarri mucaa ergatee eeggatu nyaata. Mucaa keenya maaluma tursiise laata? Daqayaanustu qabe isaanitti fakkaata. Daqayaanus qabee maaluma furmaata? Rakkachuu jalqabaan dhibee akkaata godarraa gadi baan sossodaata gurraa waa dhageeffachuu jalqabaani nuu kennii gammachuu ganda lamaanii. Mucaadhaan jedhanii nu geessi gooda alhamdulillah rabbituu nu tolche qooda nulleen ni himna amma gaa warra nu booda dhayneen laallaa ogummaa khaaliqa hunda mucaanis fira fi yaadee ni gaadda waan rabbiin taheef yoo laaluun gammaada nu duraa bu'i jennaan goda fiidda akka iimaanni nuu jabaatu hidda abadan hin badduu firiin toohiida mucaa fi jarri gaa wajjin ka'aani nuu kenni gammachuu ganda lamaanii. Yaa Allah keetumaa humni jabaani yaa Rabbi keetumaa olaantummaani nuu kenni gammachuu ganda lamaanii. Yaa Allah keetumaa humni jabaani nuu kenni gammachuu ganda lamaanii. Jarri immoo warri hoos goda hafaani hanga ammaatti hin beeynee oduu isaani waan kalee rafaniis kaan sehaani waa takkallee hin beeynee seenaa isaani haasawaaf miila fardaa dhagayaani daqayaa nuus nutti dhufe jedhaani baqatan goda keeysa ol seenaani mucaaniis ol seenee faana isaani achumaan hirriba fiddee biyaani nuu kennii gammachuu ganda lamaanii. Warri mucaa wajjin godatti dhihaate dhufnaanis dubbiin faallaa itti taate goda keessa laaluu hunduu sodaate seenaa kana qur'aanaan rabbiin dubbaate Turkiyaa keessa jira gonni isaani nuu kennii gammachuu ganda lamaanii. Ummanni dhufe hundinuu wal dhaabe lakkooysa hundinuu himuu dadhaabe namni hujii rabbiitiin talee qaqqaabe ifumaaf jalaa deebi'aa dadhaabe rabbumaaf beeka lakkooysa isaanii nuu kennii gammachuu ganda lamaanii. Hundinuu wallaalee lakkooysa isaani kuun sadii jedha afraffaa sareeni kuun afur jedha shanaffaa sareeni kuun jaha je'a torbaffaa sareeni kuun torba saddeessaan saree isaani hundinuu akkanumaan haasawaani tokkolleen hin beeynee lakkooysa isaani rabbuma qofa beeka hanga isaan tahaani. Yabboleessoo laalimee seenaa isaani kabajamee saree waa'ela isaani kabajamee du'aa fi jiraan isaani nuu kennii gammachuu ganda lamaanii. Maalirraa barramee seenaa tanaarra toohidaaf bahanii fira isaaniirra gama rabbii haa cinnuu jedhan namaarra. Dirmachuu isaaniif dhuftee rabbiirra ammoo wani nu barruu seenaa tanaarra namni yoo gadi dhaabate haqaarra abadan tumsa argataa rabbiirra siif tumsaa diinumaa fi tumsinaani nuu kennii gammachuu ganda lamaanii. Wanni Rabbiin seenaa isaanii nuu himuufi akka muslimtoonni diiniin cumuufi waan isaan mudatee akka beekuufi obsaan akka diinirra gad dhaabbatuufi rahmata Rabbii akka abdatuufi taabee akka jaannata heluufi isaanitti dhaqqabuuf akka hawwuufi yeroon nuu geessu waa hunda jechuufi godhuudhaaf akka iimaanaan cimaani. Nuu kenni gammachuu ganda lamaanii. Mushrikaa nurratti hin garmaamsisiini haasidaa warra diin hin hambisiini ba'aa nun dandeenyee nun baachisiini yaa rabbii haqarraa nun gadaachiini shirkiidhaan if duubaa nun laalchisiini fiixee yaada keenyaa dunyaan godhiini arraa fi booddellee nun salphisiini. Yaa Allah nuu kennii guutuu imaani, nuu kennii gammachuu ganda lamaanii. Yaa Mughiith Rabbii keenya yaa Jabbaari, iimaanaan taqwaadhaan mee nu ijaari, nuti humna dhabnee mee nu gargaari, hujii teenyatti mee nu godhi fiiri, ilmaan keenya nu godhi owlaada gaari, kan dhaalan sunnaa nabiyyal mukhtaari, najjinaa min haalii ahlin naari, dirmadhu yaa Rabbii si dirmataani. Nuu kennii gammachuu ganda lamaanii. Ni cabaa namni diinitti utaale, akka gaaritti beekuu qabna nuulle, hintalii loytu yoo boroyte maale, kaafiraaf mushrikni nu walii gaale, kan biraan jiraatu je'an nu maale. Nu sodaachise afaan nu calcaale, kan dubbate qabamee hidhatti gaale, hidhamaan keenya ni bahaa turuulle, kan Rabbiin hidhe hin bahuu yoomiille, yoomillee killeen waan loltuu dhagaani, nuu kennii gammachuu ganda lamaanii. Akkuma jedhanii mammaakan kaale, billooyni abbaan qaree abbaa qaale, waa shaaruun dandeessuu kan Rabbi fiile, Rabbumarraa dhufti kheyri fi hamtuulle, nun tuytuu yoo Rabbiin qaddare maale, sun nurraan ooltu baqachaa oolluulle, kheyriin gartuu hamtuu keessa baatu maale, jannata eessaa garra duunu maale. Wallaahi balaan feedhe haa bu'uulle, abadan du'aa fi jiruun teenyaalle diin Rabbiitiif haa taatu yaa jaalaalle, maqaan keenya muslimaa har'aaf boruulle, kan biraa hin qabnu maqaa tokkoolle, waan fedhan nuun jedhan nu sodaannaani, nuu kennii gammachuu ganda lamaanii. Yaa Allah keetumaa humni jabaani, yaa Rabbi keetumaa olaantummaani, nuu kennii gammachuu ganda lamaanii. Boodatti wanni ani isin dhaamu, diinitti harka haa maratu naamu, barnoonni aqiidaa akka nuu ciimu, kawaa beeku ikhlaasaan nama haa yaamu, akka namni waan inni jee fahaamu, hujiinsaa sunnaa nabii wal qunnaamu, gosummaaf shanyummaan akka dhabaamu, nu haa godhu warra kheyritti wal yaamu, nasriin dhufuun shakkiin qaabu, kayaamuuf kayyaaman wal fahamnaani, nuu kennii gammachuu ganda lamaanii. Yaa Allah nu jiraachisii nasriini, duunullee nu jeesii shahiidummaani, nuu kennii gammachuu ganda lamaanii.